Kabajamo Obbo Shimallis Abdiisaa, Presidenti Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Kabajamo Aadde Loomii Badhoo, Afyaa'i Caffee Oromiyaa. Kabajamtoota keessummoota sagantaa kanarratti argamtan. Kabajamtoota Abbootii Gadaa, Haadholii Siqqee. Kabajamtoota qeerroowwaniif qarreewwan mana keessan teessanii sagantaa kana hordoftan. Duraan dursee baga Waaqayyo bacaqii gannaa nu baasee booqaa birraatti nu ceessise jechaa barri haaraa kan nagaa, kan jaalalaa, kan misoomaaf kan badhaadhinaa akka nuuf ta'u hawwiin qabu ibsuun barbaada. Barri 2012 fuula gurguddoo lama kan qabu ture. Fuulli duraa bara 2012 imala daandii ida'amuu irraa eegallee jijjiiramatti fufsiisuun injifannoowwan gurguddaa galmeessuu dandeenyeera. Tarsiimoowwanii fi kallattiiwwan imala badhaadhinaatiin hoogganamnee waan akeekneef karoorsine kan itti milkeessine ture. Waan hin raawwanne hin jalqabnu, waan jalqabne ni xumurra ejjennoo jedhuun eegallee bara milkii guddaadhaan itti raawwannedha. Piroojektoota gosdaneessa jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu keessatti hiika olaanaa qaban baroota dheeraadhaaf harkifatan baratti xumurredha. Fuulli lammaffaan bara 2012 qormaata keessummeessinee fi tarsiimoo ittiin dabarreen kan ifudha. Qormaatota nu mudatan hunda keessatti kan qoramne qofa osoo hin taane kan itti qaramnee dabarredha. Kanneen keessaa weerara idil-addunyaa COVID-19 yoo fudhanne biyyoota dureeyyii addunyaa keenyaa dabalatee qarqara addunyaa hunda kan raasee akka ture hundi keenya ni hubanna. Haa ta'u malee haala qabatamaa naannoo fi biyya keenyaatiin gaagaama dinagdee fi hawaasummaa weerarri dhibee COVID-19 geessise dandamachuuf tumsi uummanni keenya waliif taasise olaanaa ture. Keessattuu duudhaalee waliif yaaduu kan qaban waliin qooddachuu fi wal bira dhaabbachuu irratti furmaata walii kaa'uun danda'amee jira. Carraa kanaan warra waan qabdan obboleewwan keessaniif kan birmatan yeroo rakkisaa kana keessatti ollaawwan keessan kan laaltan hundinuu namummaa fi uumaa duratti galataaf kabaja guddaa qabdu. Duula ittisaaf to'annoo weerara dhibee kana keessatti gootonni hundaa olii ogeeyyii fayyaa keenyadha. Humnaaf beekumsa qabdan hundaan uummata keessaniif of kennitanii nuffii malee kan tajaajiltanidha. Qabata tokko malee halkaniif guyyaa hojjetanii lubbuu lammiilee hedduu baraartanii jirtu. Osoo of hin qusatin halkaniif guyyaa tajaajila kennaa jirtu. Maatiif firarraa adda baatanii oltanii buluun wareegama barbaachisu hunda kaffalaa jirtu. Isin gootota seenaan isin hin dagannee fi kabajaaf galanni kan isin imaludha. Baga geessan baga waliin geenye jechuun fedha. Bara 2012 jaarraa tokkoon booda irree uummattoota Itoophiyaa gamtoomeen seenaa birmadummaa biyyaa kabachiisuu haaraa kan itti galmeessifnedha. Akkuma dirree Adwaa irratti humna tokkummaaf walta'iinsa agarsiifne, humna qabeenyaaf beekumsa keenyaan tumsinee piroojektii guddicha hidhaa haaromsa keenya boqonnaa haaraatti ceesifneerra. Aggaammiiwwan humnoota keessaaf alaa qolannee yeroo qabameef keessatti guutiinsa bishaanii marsaa duraa raawwachuun keenya qarqara addunyaa hundatti humna mootummaa fi uummatni keenyaa kan agarsiisedha. Carraa kanaan baga gammannee, baga milkoofnee, baga injifannee jechuun barbaada. Akkuma kana aggaammii shira siyaasaatiin rakkoowwan nageenyaa bakkeewwan tokko tokkotti mul'atan to'achuuf tarkaanfiiwwan akka mootummaatti fudhataman keessatti kan gumaachitan hundinuu ambaasaaddaroota nageenyaati. Nageenyaaf olaantummaa seeraa mirkaneessuun hojiiwwan misooma saffisuu kan murteessitan uummanni naannoo keenyaa duudha uummattummaa gabbifattaniin birmannaan ollaawwan keessaniif gochaa jirtan kan dinqisiifatamudha. Waliin jireenyi, obbolummaa fi walgargaarsi sabbataaf saqqii mudhii tokkummaa uummattoota biyya keenyaati. Gochoota eebbifamoo kanaan hawwii humnoota faallaa jijjiiramaa fashaleessitaniitu. Carraa kanatti fayyadamee irra deebiidhaan baga bara haaraa geenyi jechuun barbaada. Adeemsa jijjiiramaa fiixaan baasuu keessatti qoonni miidiyaalee iddoo olaanaa akka qabu beekamaadha. Akkuma qabatamaatti agarre miidiyaaleen jijjiirama eegalame tumsuun ceesisuuf hojjetan akkuma jiran kanneen dibbee diigumsaa fi walitti bu'iinsaa rukutaa turan hedduun golaaf gooroo lammiilee tuttuqanii jiru. Miidiyaalee uummataa biyyattiin qabdu muraasa keessaa tokko kan ta'e OBN qabsoo uummataa kallattii qabsiisuu irraa hanga jijjiirama tumsuutti
hojii waan gurguddoo hojjeteeraa ammas hojjechaa jira. Keessattuu uwwisa tamsaas sa'aatii 24 isaatiin gaaffii fedhii uummata naannoof biyya keenyaa giddu galeeffatee hojjechuu irratti argama. Ergama dhaloota qaruu fi gahoomsuu, hariiroo obbolummaa uummatootaa cimsuu, ijaarsa uummataa fi biyyaa saffisuu qabateen chaanaloota lamaan hojjechaa kan jiru yommuu ta'u, yeroo gabaabaa keessatti chaanaalii sadaffaadhaan as ba'a. Afaan Oromootiin eegalee yeroo ammaa afaan saddeetiin tamsaasuu irra kan ga'e afaanota ittiin tamsaasu gara 16 guddisuuf hojjetaa jira. Teknoolojiiwwan ammayyaa guuttachuudhaan uwwisa tamsaasa bal'isuu cinatti qulqullinaaf hawwattummaa qophii dabalaa deemuuf hojiin ijaarsa ogeeyyii fi miidiyaa irratti xiyyeeffate cimee kan itti fufu ta'a. Bara kanas hirmaannaa ho'aa fi miira abbummaa uummata keenyaatiin piroojektoota bu'uuraalee misoomaa calqabaman akka haaraatti karoorfaman si'oominaan qulqullinaan raawwachuuf qophoofnee jira. Kanaafuu barri kun bara piroojektiin jalqabame kan itti xumuramu, piroojektoota haaraa jalqabnees kan fiixaan itti baasnu akka ta'u abdii olaanaan qaba. Haguma hojjennee milkeessuuf duratti tarkaanfannu fiixee badhaadhinaatti siqaa deemna. Xiqqoodhaan jalqabnee guddaa milkeessuudhaaf hojjenna. Imala haala kanaan eegalle ammoo boqonnaa malee hojjechuu yaada haaraa maddisiisuuf milkeessaa deemuu barbaada. Qophaa'ummaa ga'aa fi kutannoon hoogganuu gaafata. Kanaafuu barri 2013 seenaa gara imala badhaadhinaatti goonu keessatti halluu miidhagaadhaan akka barraa'u galmoota gurguddaa qabanne milkeessuuf cichinee hojjechuutu nurraa eegama. Daqiiqaawwan, sekoondiiwwan hunda dhibaa'ummaa fi harkifannaa tokko malee hojii irratti dabarsuu qabna. Waa hundaa olitti barri haaraan bara hojiiwwan karoorfanne marti nutti milkaa'inaan itti goolabaman akka ta'uuf hundi keenya bakka jirrutti waardiyyaa nageenyaaf olaantummaa seeraa taanee dhaabachuutu nurraa eegama. Dhaloota sammuun gahumee fi qaroome ijaaruudhaan dirree olaantummaa fi mo'attummaa yaadaa mirkaneessuuf ni hojjetama. Keessattuu barnoonni qulqullinaaf gahumsa qabu lammii hunda bira akka qaqqabu gochuudhaan dhaloota abbummaaf itti gaafatamummaan itti dhaga'amu uumuun utubaa cimaa ijaarsa uummataaf biyyaa ta'uu hubatamee hojii qabatamaan eegalamee jira. Bara 2013 hojiin kun cimee kan itti fufu ta'a. Dhumarratti ayyaanni kun kan nagaa, kan gammachuu, kan jaalalaa, kan badhaadhinaa kan nuu ta'u hawwaa waan na dhaggeeffataniif galatoomaan jedha. Kanatti aansuudhaan kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa gara waltajjiitti dhufanii uummata Oromoo maraan uummattoota biyya keenyaatiin ergaa bagattiin isin ga'ee akka dabarsan ulfina guddaadhaan hin affeeraa hamileedhaan akka naasimattan hin gaafadhu.